Institutiin qorannoo fi qo'annoo Oromoo leenjii dandeettii raawwachiisummaa ogeessotaa fi qorattoota instituticha akkasumas biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa giddugala aadaa Oromoo fi qorattoota godinaalee Oromiyaa irraa argamaniif leenjii magaalaa Adaamaatti kennaa jira. Uummata guddaa lafa bal'aarra jiraatu kana caalatti beeksisuuf akka Afrikaattis ta'e akka addunyaatti uummata dhiibbaa uumu akka ta'uuf qorannoon saayinsawaa ta'e qoratamuu akka qabu dhaamamee jira. Mootummaanis dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennee hojjetaa akka jirus ibsameera. Kanuma bu'uura godhachuun waggaa lamaan darban instituutii qorannoo fi qo'annoo Oromoo bifa haaraadhaan irra deebi'uun ijaaruudhaan hanqinaalee fi dogoggoroota seenaa keessatti mul'atan karaa ittiin furamuu fi maqsuun danda'amuun xiyyeeffannoon akka hojjetaniif bifa haaraadhaan hundeessee jira. Kanaafis kaayyoo gurguddaa dhimma qorannoo afaan seenaa aadaa aartii irratti galmoota gurguddaa afur qabatee hojjetaa akka jirus beeksifamee jira. Seenessa dogoggoraatiin sirnoonni bittootaa Oromoo gandaan qoqqoodaa qabeenya aadaa fi aartii akkasumas gootummaa Oromoo saamanii kan isaanii godhachaa turanii jiru dhugaa Oromoo saamame kana qabatamaan sirreessuu fi bakkatti deebisuuf qorannoon saayinsaawaa ta'e barbaachisaa fi murteessaadha jedhan obbo Huseen Fayisoo hoogganaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa. Sirnoonni gita bittootaa inni akka hin guddanneef seenaa isaa inni dhugaa qabu san seenaa dogongoraatiin bakka buusuudhaan akkaataa ittiin bituu danda'an akkaataa umrii isaanii ittiin dheereffachuu danda'an Oromoo kana maqaa adda addaa itti moggaasuudhaan isa qofatti hin dhaabbanne naannummaan gosummaan teessumaan akkaataa inni tol qooduu danda'u bira darbanii gadaantummaa akka inni keessummeessu aadaa isaa akka inni guddatu dunkaane biyya kana keessatti akka lammaffaa ta'ee yaadu gochaa turan. Kana qofaadhaa miti qabeenya aadaa duudhaa inni qabu bifa adda addaatiin saamaa turan. Aartiidhaaf fudhataa turan. Aadaadhaaf fudhataa turan. Gootummaa Oromoon hojjetaa ture fudhataa turan. Kanaaf aadaa keenyallee saamaa turan jechuudha. Saamuu qofaa otoo hin taane injifannoowwan aadaa keessatti inni qabu san akka inni mul'anne bakka biraatiin akka inni bakka bu'u gochaa turan jechuudha. Kanaaf aadaa duudhaa Oromoo kana kakaleessa maqaa adda addaatiin dabsan sana deebisuun baay'ee barbaachisaadha. Akka obbo Huseen jedhanitti leenjiin instituutii qorannoo fi qo'annoo Oromoo gahee guddaa kan taphatuu fi hojiin akka hanga ammaatti hojjetanis olaanaa ta'uu ibsanii qorannoo dhugaa qabatamaa uummata guddaa kanaa bakkatti deebisu taasisuuf gaheen hayyoota Oromoo immoo olaanaadha jedhanii jiru. Hayyoonni qorannoon as keessa jiran duudhaaf Oromoo san kaleessa san bakkatti deebisuudhaaf halkanii guyyaa isaan hojjetan jalqabbiin isaan irra jiran waan abdachiisaadha. Abdiin kun immoo caalmaatti kana caalaa itti fufuu danda'a. Hojjetoonni ogeeyyiin as keessa jirtan maqaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaatiin baay'ee isin galateeffadha. Instituutii kana cinaa dhaabbannee isa hojii hojjechuun irraa fudhachuun kennuu fi babal'isuun kan hunda keenyaati jechuudha. Warri asitti argamtan waan asitti argamne kana dhageenyee deemuuf qofaa otoo hin taane waan waggaa 150 miidhaa nurra ga'eessan akkuma karoora mootummaan keenya waan waggaa 25 waggaa 5 raawwanna jenne san instituutiin qorannoo Oromoos waan waggaa 25 waggaa 5 waan hojjetamuu qabu istiraateejii ta'ame kanaan hojjechuudhaaf kutannoo gaafata. Aantummaa gaafata. Hojii hojjechuu gaafata. Dhaloota har'aa. Hedduutti nu harkaa aadaa yookiin aadaa qabatee hin qabanne yookiin aadaatti citee hin cinne isa hedduutti citee hafe kana karatti deebisuun qorannoo kanaan deebi'a jechuudha. Kanaaf ogeeyyiin har'a asitti argamtan kun sirritti leenjii kana fudhattanii jijjiirama guddaa bu'uura guddaa isinirraa eegnaa. Hojii guddaa hojjettan jenneetiin iyyaanna jechuudha. Obbo Dirribaa Tarrafaa Daayireektara Instituutii Qorannoo fi Qo'annoo Oromooti. Instituutiin kun erga hundaa'ee kitaabota akaakuu 62 ol ta'an afaan seenaa aadaa fi aartii irratti xiyyeeffachuudhaan barreessuun maxxansiisee uummata biraan ga'ee akka jiru ibsanii jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa
Undefa masara egale dimma qorannu fi qorannu oromotif kesatu qorannu afan oromo qorannu sina oromo qorannu ada oromo fi arti oromotif tiyefanna gudda kennun hoggoti soddumman darban oji gudda oji chaturera institutin qorannu fi qorannu oromo arga undaimo o achijalatti kitabota kaku jatami lama multan afan oromo ratti sina oromo ratti ada orang murid, arti orang murid berdiri sudah matang si sudah umat berangginya jeraja. Kuning jifan nuhud dan akak sektor atau kod, akak abad atau kod, akak mau tuh mati semua. Kitabot akak udah sini jera gosan kitabot. Jatuh mila mau berdiri sini umat berangga uah gud dan. Hatta uti mida serno terbang kesa afang kenyer gaturin. Sena Kenya, ada Kenya, arti Kenya, gatur turin, wal madi kami, wajina kami ulan baru. Karena cahaya uji budha uji cuitu, kayu tak kanara, kurat tu tak kanara, kesa yumu, alau tak manfaat kanara, ini macam. Sernoni darban sena ummat oromo dapsani barresa wan turanif, amalle wan ummat kana madalufi gitu kuratani bayinan barresun. Hoji gudda garafula duratin we gatur ajaran obodirban sina ummata kana adabsani barresa turani wan ummata kana madali barresa turani isani ibsani sirresun wan ummata kana gitu wan ummata kana madalu gudduma ummata oromo kana ibsu dandawun korano fani korano sina korano ada arti oromo sgagi sumber bahasa antif hoji guddan we gatacha hoji namma hoji nekun galana kesa fananan wa ulfud wacha wa mba ye sant kam ne cha ada heddu kamna du da heddu kamna senan kenya wa baye jira wa anti do katane duda senam ye kana kesati hatama ture senam ye kana kesati hatame kesammo kan oromo kun baye gudda lecha isade bisani beisun basun korachun wa ande be sana sirre sademu hoji gudda nuye gata wantef isa kana sirriti debiune barresun sena duga ummat oromo madal gudduma ummat oromo ibsu sena kana duramo hatame san abbaati debisun barbaisa wantef isa ratti cimne ojechun hoji gudda nuga fatachada akobodri banje danitti ogeyi fi qorattota qamnu gawom sufi cim sudan Degar sahayu tak kenyang koran non tasifamu dorgoma di bahkan umufi sains sawa tahu kabas jadi ni ceru. Karena bici nak abun, karena sainsing koran non tu kugatun gagesun bayi murti sawantef isakana cimsine ratu jecun hunda kenyang rakan ika muracara. Orang mungkin biji kena kesat demi di gaf Afrika kesat umat di bahum Adunia ratile Afrika ratile ummata iba akata ugochun baye murte sa ante sena sa gama kana kurachun kallati kana kurachun hoji gudda no rai gumda chat dalota enyu masat ada sat safu sat duda sat boni kallati kaminu iba dandau horachun barba sa ante koranno no te koranno sa ai sa ato gabachat bilchina gabachu gabachat ogumma rat kanun dai wan kabuf wan akasi kana daran cimsine kan de mulachada itidabalun obodirbana kasjedan qoranno ngagesinu ogumma fi namusa qorata fi qoranno rabarbachisu buura gudachu kan kabufi dogoggora kalesa karasirresun tau wan kabuf lenjin qorattotaf qopesnes buura kan ratundai tijedan qoranno ngagesinu ogumma fi namusa qorata fi qoranno rabarbachisu tokku buura gudachu kan qoranno kenya ogumarratin undawote namusarratin undawote buansa madalawan tawocha madala sakane yegintu wante sakana karai gate qorannu gagesu kamna dugungura kale sammo karasirresu dandawun wanuga wan kabatama ragarat kanundai fudatamu mansa kamirkana hojjechu kamna wante isakana karakana hojjechu wan kamna kamna wante lenji kunu barbaise Obonura guyo tiga fatama wajira kende sa kelastira hawasummati. Hayyoni oromo university le gara gara kesajran kendo mani koranno oromo kara sain sawafi furatama kabun. Koratani basun beksisu kabu jadani jero. Humni bitina university kesajru wulit kabun baye barbaisa. Wulintanyo jachun lechallo juru kabianyi juru
hawas tajajil lamumatin bilisan bekan oromo hayun oromo tok madruen kename qorachu qabayechu sederka sunit diemu qam abotin qabenya oromo qoranno oromo fand wochu qaben Dr. Dasta Dasalign Barsisa University Finfinneti Lenjistota Argamani Qorattota fi Ogesota kanne lenjisaturan keisa isantokko Sena Dabif Samame Karanittin Ugaisa Basne Sabagudda kanaf Debisnu Qoranno dan yote qofada jedan Senan kenya Samamera jenne afan guttanne dubachu dafama ragadan qabanne raga qabanne diyanna Senan kenya kan Samame sun malfa Hawas ni Kenya maljed. Duguma inni kun Kenya Kenya tu fudatame garad dake maqa Kenya tu bade. Wan Kenya tu qama bra kan qama bra tae jechuudaf raga qabatama. Dihessu qam. Kun immo qoranno dan mirkana. Qoranno yo qoranne kan raga dihessin. Qoranno raga qaba. Raga barbaada. Hermatoni lenjichas lenjin kun hoji gara fula duratte hojennuf bu'ura kan nuuf ta'uufi qoranno Kenya gara fula duratifis kallatti kannu tagarsise dajadan lenjin ken namajru kun guyya sadif kanitti fufutaus ubatame jira barakana qorano heddu qabanner akka godina kenatte chu kesattu akka godina gujit barakana barri barabaliti balin gada wara turbatame shanaffa marsa turbatame shanaffa harmu farra garabala gabali robal etin darba isa kana ratte qorano wamba e gesuf karofanera lenje amma furan hunammo qoranno wan tikaror fannete den kanafi gahe gudda no tabatachu barbadeti ogeyin sadarkana no jiran sadarka godina jiran wali lenje kana fudatani hubanno wal fakkata argatani galfun duraf ummata kanaf oromodaf wanta bu'a qabuto ko fuangari to ko hujjechu danda'u kanjidurra kae institute kun qoranno wan lenje kana qopese jirajechu